akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa amiikoo biir sagantaa afaan oromoo irraa qophiin gola Itoophiyaa keenyaa jalqabeera. Qophicha qopheessuun kan isin waliin turtii taasisu ani kaasee Asaffaati. Hanga xumura qophii keenyatti nu waliin tura. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii keenyaarraa kan adda isa taasisu ministeerri nageenyaa waajjira aadaa fi turizimii fi yuunivarsiitii Bahaar Daar waliin ta'uun barattoota iddoo garaa garaa irraa walitti qabaman asitti leenjii kennaafitiidha kan jiru. Barattoonni kunis sagantaa bashannanaa fi iddoo modulota ta'an irratti argaman gadaamota garaa garaa kan itti daawwatanidha. Nutis daawwii keenya barattootuma kana waliin kan taasisu. Itoophiyaan sabootaa fi sablammoota hedduun kan badhaatedha. Saboonni kunneen amantaa gosa adda addaa kan hordofan yoo ta'u, amantaan ortodoksiis saboota hedduu biratti iddoo guddaa kan qabu hordoftoota olaanaas qaba. Itoophiyaa keessa odoloonni baay'een kan argaman yoo ta'u, odoloonni baay'een amantaa ortodoksii waliin hidhata qabu. Odoloota harka caalan irratti manneen amantaa ortodoksii fi gadaamonni qubataniiru. Harri xaanaas odoloota hedduu kan of keessatti hammate yoo ta'u, odoloonni kunneen manneen amantaan kan guutamanidha. Har'aaf uraa kidaa namirratti waliin daawwanna. Daawwii keenya har'aa kan adda taasisu immoo ministeerri nageenyaa fi yuunivarsiitiin Bahaar Daar waliin ta'uun barattoota yuunivarsiitii irraa eebbifamanii Itoophiyaa iddoo garaa garaa irraa walitti qabamaniin yuunivarsiitii Bahaar Daaritti dhimma nageenyaan wal qabatee leenjirra jiran waliin waan ta'eefi. Odoloota ta'an irratti argaman keessaa zagee uraan kidaa namirratti jaarraa 14ffaa keessa kan hundeeffame yoo ta'u, uraan kidaa namirratti maqicha kan argate Abuna Yohaannis taabota kana gaafa hundeessan qulqullichi Uraa'eel karaa qajeelchaa akka dhufe dubbatama. Shaawan minigganyibbatti uraa kidaa namirratti gadaam beetakiristiyaan nuusxa na'u. Amma kan argamnu gadaamii uraa kidaa namirratti gara gadaamotaatti yoo dhufnu manneen amantaa umurii dheeraa lakkoofsisan torbatu jiru. Lamaan isaanii immoo yeroo dhiyoo keessatti kan ijaaramanidha. Walumaa gala odola kana qofaarraa manneen amantaa sagaltu jiru. Jalqabbii isaanii yoo ilaallu jaarraa 14ffaarraa ka'a. Jaarraa 14ffaa keessaa Abuna Yohaannis gaafa gadaamii kana hundeessan qulqulluun Uraa'eel karaa isaan qajeelchaa waan tureef eddichi maqaa uraa jedhamuun moggaa'eera. Jechi uraa jedhuun maqaa Uraa'eel jedhamurraa kan dhufe yoo ta'u eddichi hanga ammaatti maqaa uraa jedhamuun waamamaa jira. Malaaku Uraa'eel sallanabbara uraa ta'uun tasayyamuun. Yaasim iskaahun dirasi yaa'u mataariyaa hunu iyyaagalagala ganya. Hawaasni odola kana irra jiraatan baay'inaan 10,000 ol yoo ta'an akkamiin jireenya isaanii gaggeeffatu yoo jettan hojii aartii kalaqa adda addaa ofumaan hojjechuu fi bosona odolicha irratti argaman irraa bunni bal'inaan waan jiruuf bunichas gurguruu fi galii turizimii irraa argataniinis ta'uu hubanne. Mahabarasabu miidhagamibbatti majammariyaa bunnaa na'u yetafatroo bunnaa illee. Hawaasichi kan itti fayyadamu inni jalqabaa buna. Bunni uumamaa baa'inaan asitti argama. Buna kana oomishuun gurguruun itti fayyadamu. Inni lammaffaa galii turizimii irraa argatuuni. Hojii kalaqa adda addaas hojjechuun daawwattootaa yeroo adda addaatti dhufaniif gurguruun galii argatu. Sadaffaan haara xaanaa irraa qurxummii argamu gabaaf ni dhiyeessu. Ofiisaaniifis nyaataaf itti fayyadamu. ለምግብ ያቀርባል ማለት ነው ለራሱ ፍጆታም ይጣቀማል ማለት ነው በእነዚህ ስራዎች ይጣቀማል የሆነ የሰራው ስዕልና ቅርጻ ቅርጽ ነው ያው ስዕሎችን ከቆዳ ከብራናና ከእንጨት አንይ ከነኖጀዱ ሱራ ካሱፊ ሆጂ ከለቀ ገራ ገራቲ ሱራ አዳዳ ጎጋ አዳዳፊ ሙከን ራቆፔስና ሱራዋን አስት ቆፔስኑ ኢረጫላን ሳኒ ገዳሙታፊ ማንነና መንታ ካን ኢብሰኒዳ ሱራዋን ተቆቶኮይሞ ካናመንታ ኢብስነስ galii dabalataa argachuuf ni qopheessina. Suuraa kanneen kan kaasne halluu biqiloota garaa garaa fayyadamuuni. Hojii kana abbootiin keenyas hojjechaa turaniiru. Nutis isaanirraa fudhannee hojii kana itti fufneerra. Halluun nuti fayyadamnu zayitii qurxummii fi hanqaaquus itti daballee fayyadamna waan ta'eef yeroo tokkoof yoo qopheessine waggaa dheeraaf turuu danda'u. Kanaafuu suuraawwan halluu kanaan hojjetames osoo hin badin yeroo dheeraaf turuu danda'a. አይችሉም ስሎቹ መደምሰስም አይችሉ
lebih saat hati kau yang University Bahar Darit lenjitun kutabi yatia dadar radufanis dosen akabis setai dahwataming kufam nekan argu sanitif bahaya kegemadan lubat. Bada nanti tolejra, ani aik ikan gara aik ikan furafi kayu gudang abanture garu akka itatae dukan nak akabe. Bishan jalan unture, bishan gudang jalan unture har agaru agan itu galai lalu, bara nanti tu lejra, karena itu si ibu fikir dah, gama cuki ya cak. Anatti bayi gama cuki dah tu nanti agama, baka kan ambek unture, har agaru cara kan argade, riyo tato jinin, piece of ministry kan elal cise ufe, kan argu kot bayi tu kesi kon nanti gama dajran je cuki ada. Garful ratille kan tella kenya jira wan ta kana argane ka sanda wotani fi baye na wafin jira kana lalo go tib gamati gudana ti dagame mali fi sababin isa wana ka siar gembe go chud de mesi la fa fagoyinya ka siratti wana ara ka siar gembe go garu wana ras adubu ko rangange to ko lenji kana frachu rangange wan to da wanin kana ndo embe grille gudda go de embare chud aske sati wan kale sade ngaddana moni baye natti asara natti mani arra garu je ko nambira ge arge chud kana viyo na gammachu guddan natira gama guyarra kana dufe kana dawachu ko techu magala bar da dufe ara tana arguda baje wani ya da tureira akuma abju ko timo abjun ko na mil kae guyarra argu ko gammachu gudda fi gammachu kana ide ngin kesa ko natira gama re me akuma oli galatti baratto ta sabaga addada baratto ta akuma oli kana sitargamu baratto ta kana oli direnya kana sher godachu no mal gammachu sa ega gammachu ko kana ide fsuf je chota baye tuna angato kana dan kana fi akuma sala ministerin gubara ilalta kana ya denu fipset namoni beri adada saba adada fi amanti adada ngafa wal fi wali mariate wali ti kerge mal to jira beri to fi sama jira saba to fi sama jira ilalta kan wali fi kabu anje ilalta to sana kesa sirri ta ka wali fu ya da jiruda ya da kana mo baje ti gamade kesa ko sabai fulabe Obbo Zawdee Ejersaa ministeera nageenyaa irraa yuunivarsiitii Bahar Daaritti qindeessaan leenjichaa leenjitoota kanaaf qophiin daawwii kana qopheessuu maaliif akka barbaachise akkasiin ibsu. Leenjitoonni kun marsaa shanaffaadhaaf leenji'aa jiru yeroo leenjii kana fudhatan cinaa leenjii kanatti naannoo isaanii baruu naannoo itti dhufan kana biyya Itoophiyaa kana keessa biyya keenya kana keessatti seenaa gurguddaa baay'ee jira bakka laallamu baay'ee guddaa jira kitaaban sagaleen kan nagayarra qaaman bakka sanitti argame keessumaayyu xaanaayiqii kanarratti gadaamaatota jiran dasseetota jiran irratti argamanii seenan Itoophiyaa kun bal'aa kan turte dur kan turte kana achumaanis baranii naannoo kaabaa kibbaa iddoo adda addaate waan dhufaniif iddoo kana kan jiru baranii boru yeroo iddoo biraa deeman maal akka iddoo kanatti arganillee seenaa guddaa akka biyya Itoophiyaa kanatti jiru kana naannoo kanatti kan argan kana kan hin beekne baranii warra hin beeknetti immoo deebi'anii himuuf kayyoon inni guddaansa biyya isaanii keessatti seenotii jijjiiran baruudha kanaaf kanarra deemanii kayyoon guddaan isa kana. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa uraa kadanamrat odoloota xaanarratti argaman keessaa isa tokko uraa kadanamrat ilaallee daawwannee deebineerraa ammammoo gara. Wallootti maluun paarkii Booranaa saayinti paarkii baay'ee beekamaa kan ta'e waliin daawwannee yaa deebinu. Paarkii biyyaalessa Booranaa saayinti warra himanu. Paarkiin biyyaalessa Booranaa saayinti jiraattota naannoicha jiraataniin maqaa donqoroca akka jedhamuun kan beekamu yoo ta'u kan argamu kaaba Itoophiyaa naannoo Amaaraa godina kibba Wallootti. Magaalaa guddittii biyyattii Addis Ababaa irraa kallattii Dabra Birhaaniin gara kiiloomeetira 106 Bahar Daar irraa karaa Marxola Maariyaamiin kiiloomeetira 103 fi Dassee irraa immoo gara kibba dhihaatti kiiloomeetira 202 fagaatee argama. Paarkichi aanaalee sadi'iin jechuunis aanaa Booranaa, aanaa saayintii fi aanaa mahaal saayintiin daangeffamee argama. Paarkiin biyyaalessa Booranaa saayinti maqaa donqoroca akka jedhuun waamamaa kan ture yoo ta'u maaliif maqaa kanaan akka waamamaa ture seenaa mataa isaa qaba. Jechi donqoroo jedhu jecha afaan Amaaraa yoo ta'u donqoroo jechuun nama gurraan hin dhageenyedha.
Hawasni naannoo bosona kanaa jiraachaa turan gaafa bosona kana keessa seenan waamanii wal dhageechisuun waan yaadamuu miti. Hawaasichis waan bosona kanatti aaran fakkaata. Sababa bosonichaatiin nama barbaadan waamanii dhageessisuun waan hin dandeenyeef donqoroo caakkaa jedhuun yaamaa turaniiru. Yaamaas jiru. Paarkiin biyyaalessa Booranaa Saayint bal'ina lafa heektaara 15,000 ol kan qabu yoo ta'u, hoosiftoota, simbirroota, bineensota bishaan keessa jiraatanii fi biqiltoota hedduu kan of keessaa qabudha. Uumamni lafa isaa kan nama ajaa'ibsiisu teessumni paarkichaa teessuma lafa gadi fagoo irraa kaasee hanga gaarreen ol ka'ootti kan babal'atan teessuma lafaa adda ta'e qaba. Ol ka'insi isaa sadarkaa galaanaa irraa meetira 1,900 hanga meetira 4,280 gidduutti argama. Paarkiin biyyaalessa Booranaa Saayint bishaaninis kan badhaadhedha. Burqaan hedduun osoo dhakaan isaan hin daangessin dhakaa gidduun gaafa ol bahan kun waan danda'amu hin fakkaatu. Laggeen paarkicha keessatti argaman sababa teessuma lafichaatiin fincaa'aa uumaniiru. Fincaa'aawwan kun gaafa gaara irraa gad of gadhiisan na ilaalatuma oolaa waan jedhan fakkaata. የደንቆሮ ወንዝ አለ እንደገና ጡላ የሚባል ወንዝ አለ ከዛ ደግሞ በሳይንት በኩል ጉንዳን የሚባል ወንዝ አለ ጭላጋ የሚባል ወንዞች አሉ እነዚህ ሁሉ በጣም በርካታ ወንዞች አመቱን ሙሉ ሳይቋርጡ ውሃቸው የውሃ መጠናቸውም ሳይቀንስ የሚፈሱ ናቸው ለግኒ ደንቆሮ ጀደሙ ጅራ ለግኒ ጡላስ ጅራ ካራዳንጋ ሳይንቲንሞ ለግኒ ጉንዳኒፊ ጭላንጋ ጀደመንጅሩ ለግን ኩኑንዲ ሳኒ ወጋጉ ቶሶ አዳንንጭቲን ባይኒ ቢሻን ቀበኒ ኦሶይንረቲን ካንያኒዳ ሰበምኒሳስ ፓርክቺ ሾራ ኦላና ዋን ቀቡፊ ቦሶንስ ቢሻንስ ወልፈየዱን ኦሶይን ቱሪን በካውፍ ፑሳ ሮምኒ ሮቤ ዴቤ አቹመት ኩፈሙን ሮባ ብራውማ ስለዚህ ሪቻርጁ ይጨምራል የወንዞቹ ሪቻርጅ ይጨምራል ማለት ነው ስለዚህ ፍሰታቸው እንዲጨምር ያደርጋል ፓርክን ቢያልሰ ቦራና ሳይንት ወልቆታ ከነፍከ ሰቀቡ ዮቶ ሁልቂ አለባቾ ባየቤ ከማል ballina meetira 48 fi dheerina meetira 97 kan qabu holqi kun gaafa ala isaatiin ilaalan karaa seensaa kan hin qabne kan fakkaatu fi gaafa keessa isaatti ol seenan ballinni isaa akkuma mana keessa jiraachuuf hojjetamee fakkaata. Holqi Allibbaachoo maqaa Allibbaachoo jedhu kan argate nama Allibbaachoo jedhamu holqicha yeroo dheeraaf dahoo godhatee tureeni. Allibbaachoon bara 1940 keessa namaan olitti bu'ee lubbuu namaa waan dabarseef bosona kana keessa holqa kana iddoo jireenya isaa godhatee akka ture dubbatama. Ergasii maqaa Allibbaachoo Waashaa yookaan holqa Allibbaachoo jedhamu akka argates odeeffanne. Holqa Allibbaachoo keessa holqi namtolchees ni argama. Holqa holqa keessaa kana Allibbaachoon nageenya isaa amansiisuuf ofumaan dhakaa xarabee akka hojjete himama. Gobnyoochis በተደጋጋሚ ይመጣሉ እንግዲህ ቦርና ሳይንት ወረ ሄመኑ ብሔራዊ ፓርክ ውስጥ የሚገኙ ዋሻ እንደመሆኑ መጠን ሌሎች በጣም አስደናቂ የተፈጥሮ የደኑ ይሽፋሩ የጽዋቱ የእንስሳቱ እንዳለ ሆኖ ግን እዚህ ዋሻ ላይ ዳውቶን ዲዴቢያኒ ሄዶ ከነትን ይዱፉ ፓርኪን ቦርና ሳይንት ወረ ሄመኑ ከሰቲ ሆልቄ አርገሙኩን ኡመምኒ ባ የድንቅሲሶታን ካምብሮጅራተኒስ ኩናዳ ከሱሞኒ ሆልቀ ካናይላሉ ጋፈዱፈን ሴና ይሳራስ ካኡን ባ የአጃይብ ሲፈቱ ቱሪስቶት አዳዳ ቀበደ እዶ ከነቲ ዳውቺ ሴራ ሙደኑን ሂንደገተምኒ ቶኮ የሮ ቶኮ ለሚብያላ ቶኮ የሮን ዳውቺሱ እዶ ከነ ነቲ ቶሊራ ገዲሴ ህንዴ ሙጀዴ ነረኪሳ ቱሬ ሆልቀ አለባቸው ዳካይኒ ኢረታ ቱሬራ ታኤ ሱራ አደዳ ካኡን አካታ እቲ በሸነኔቱ ቱሬ ዋንቴፍ ያደነው ሰነ ሂንደገዱ በጣም ብዙ ፎቶግራፎችና በቃ እዛ ዘና ያለበት ሁኔታልና እሱን ማረሳው ገጠመኝ ነው ፓርክቸ ከሰት ኢዶን ከሱማን ኢትሃራ ገልፈቱ ቢፈም ጀታታኤን ኢጃረሜረ ማንች ኢዶል ካ ረትዋን ኢጃረሜፍ አቹማታ ኒከለቲ ኡንዳን ዋን ባየ ዳወቹን ኒደንዳ ቱሪስቶን ቢየ ከሰፊ አላ ዱፈኒ ጋፈ ዳወተን እሹ በገዱፍኒ ጀደኒ ትገመዱ መሌ ገራን ኢሳናን ቀቴ እንዴቢያን በጀምቶ ታዳ ወጥቶ ተገኛ ኤጋ
parki borana saint dawne devinera parki borana saint ka wantu tahiddu an kangutta meda bosona binensota daddati fi akkasumas holqota holqanam tolches kan qabuda finchawan garagaras lagge won garagaras parki borana saint ke satti guttamani te kanargamu miyamamu sirba ka saun said wai borana sirbun buharri walit devinera